Hi, akkam jirtan, nagaa keessanii? Unit fourii jalqabna jechaadha. Unit fouriin energy, waa'ee energyti kana haasa'u baay'inaan as keessatti energy change isa jennu jechaadha. Energyn haala kamiin akka jijjiiramu, akkasuma immoo electrolyte, electrochemistry maal akka ta'e, wantoota kaniin jechaadha. Inni kun, unitiin kun baay'ee essential unit warra ta'edha jechaadha. Unitiiwwan baay'ee barbaachisoo ta'an keessaa, akkasuma immoo qormaata irratti yeroo baay'ee deddeebi'an keessaa isa tokkodha jechaadha. Kanaaf waa'ee energy akka introductionitti ni jalqabna jechaadha. San booda immoo bal'inaan ni ilaalla jechaadha unitii kana. Kanaafuu hundi keessanuu warri channela kanaaf haaraa taatan, viidiyoon akkanaa kunniin yeroo gadhiisu akka dafee isin bira gahuuf, akka isin jalan tarreef, channela kana subscribe godhuudhaan eegalaa isin jedha. Akkasuma immoo viidiyoo kana like godhuudhaan namoota hedduu biraan gaha. Kanaaf energy change inni jennuun maal akka ta'e bal'inaan ni ilaalla jechaadha. Energy change inni jennuun, fakkeenyaaf asitti you have studied in unit 1 that chemical reactions almost always involve energy change. Unit 1 keessatti jechaadha, bal'ina unit 1 ilaallee jirra. Xumuruu baanus partii muraasa wayitu naaf isiniif xumura. Chemical reactioniin kun yeroo kamiyyuu maal of keessaa qaba? Energy change of keessaa qaba jechaadha. Energyn ni jijjiirama jechaadha. Energy change of keessaa qaba. Kanaafuu inni kun, this means the energy of the reaction mixture is different before and after the reaction jechaadha. Fakkeenyaaf, reactionii wayii gaggeeffamee erga wal nyaatee booda energyn jiruu fi energyn achi dura jiru garaagarummaa qaba jechaadha. Fakkeenyaaf, isa kana yoo ilaalle amma, fakkeenyaaf carbon plus oxygen isa jedhu kana yeroo wal nyaachifnutti carbon dioxide nuuf kenna jechaadha. Asitti amma reactionii kanarratti kan nuti agarru isaan kanneen qofa. Garuu ammoo asitti maaltu jira? Energy changeitu jira jechuudha. Energyn ni jijjiirama jechuudha. Energyn jalqaba as turee fi kan as jiru amma garaagarummaa qaba jechuudha. Asitti amma erga wal nyaate energyn bifa kamiin baha? Bifa ho'aatiin bahuu danda'a jechaadha, yookiin ammoo bifa lightiitiin bahuu danda'a jechaadha. Akkasuma bifa sagaleetiinis bahuu danda'a jechaadha energyn kun. Kanaafuu garaagarummaa qaba jechaadha. Energyn jalqaba as jiruu fi kan as jiru garaagarummaa qaba jechaadha. For example, coke is mainly carbon in the combustion of carbon in oxygen, which can be represented by the chemical equation. Kanaafuu fakkeenyaaf coke inni jennuun kaarbaniidha jechaadha, baay'inaan kaarbaniidha. Kanaafuu inni kun ammoo reactioniin oksijiinii fi kaarbanii wal nyaatan combustion reaction jedhama. Isa kana qabatu qabdan jechaadha. Combustion reaction jennuun reaction of carbon in the oxygen jechaadha. Kanaafuu isa kana yeroo ilaalle amma as keessatti maaltu uumama? Result is not only the formation of gaseous carbon dioxide, isa kana qofaa miti jechaadha. Result nuti argannu. But also in the release of energy in the form of heat and the light. Akkuma isin jedhe, energyn bifa ho'aatii fi akkasuma bifa kamiitiin, bifa akkamiitiin, bifa lightiitiin kan release ta'u ta'a jechaadha. During this process, the chemical energy contained in fossil fuel is converted into heat in the light energy. Kanaafuu amma processii kana keessatti maaltu uumama? Energyn change ta'a jechaadha. Energyn fakkeenyaaf fossil fuel isa jennuun kana keessatti, fossil jennuun maa inni hambaawwan garaagaraa, fakkeenyaaf hambaawwan lafeewwan bineensota garaagaraa, isaan kunneen turtii yeroo dheeraa booda yeroo gara fuelitti jijjiiraman, inni kun maal jedhama? Fossil fuel jennee waamna jechaadha. Kanaafuu isa kana keessatti amma convert into heat in the light energy jechaadha. Yeroo kanatti gara jijjiirama gara ho'aatii fi akkasuma gara ifaatti, energy ifaatti kan jijjiiramu ta'adha jechaadha. Similarly, natural gas, principally methane, which has the formula, isa kana jechaadha. Methane jennuun formula kanaani, natural gas jennuun kun methane isa jennuun kanadha, isa tokkodha jechaadha. Methane natural gasidha. Burns in oxygen, fakkeenyaaf oxygen keessatti yeroo gubnu, isa kana methane fi oxygen yeroo wal nyaachifnu maal nuuf kenna? Carbon dioxide fi waterii nuuf kenna jechaadha. Kan nuti arginu amma asitti isaan lamaan kanneen qofa jechaadha. Garuu ammoo asittis maaltu jira? Energy changeitu jira jechaadha. Energyn ni jijjiirama jechaadha. Energyn as keessa jiruu fi kan as keessa jiru amma garaagarummaa qabaachaadha. Yeroo asirraa yeroo gara dhufutti, amma inni kun, reactioniin kun yeroo wal nyaatutti maal ta'a? Energyn bifa ho'aatiin akkasuma immoo bifa ifaatiin maal ta'a? Release ta'a jechaadha. Gives not only gaseous product carbon dioxide in the water but energy in the form of heat in the light. Akkuma isin jedhe, bifa kanaan jechaadha kan inni change ta'uudha jechaadha. To study the energy change, inni kun symboliin kun maal mul'isti? Change of energy jechaadha. Involved in chemical reaction like combustion reaction we have just cited, scientists conceptually divide the universe into two: the system and the surrounding. Kanaaf amma isaan kan change of energy kana irratti hundaa'uudhaan saayintistoonni maal godhanii, yuunivarsiitii kana yookiin ammoo addunyaa nuti irra jiraannu kana maalitti qoodanii, bakka lamatti qoodanii jechaadha. The system isa jedhuu fi kana jechaan the part being studied jechaadha. Partii nuti qo'ataa jirru kana jechaadha. Kanaaf akkasuma surrounding, naannoo isaa, everything else, wantoota naannoo isaa jiru wal qabsiisanii jechaadha. Fakkeenyaaf, as keessatti amma reactionii wayii gaggeessaa jirraa jennu, kaarbanii fi oksijiinii wal nyaachisaa jirraa jennu. Amma as keessatti inni kun system jedhama jechaadha. Isa kanaan ala warri jiran hundi isaanii maal jedhamanii? Surrounding jedhamanii jechaadha. Everything else inni jennu jechaadha. Kanaaf bifa kanaan universe inni jennu maaliin wal qixa? System plus surroundingidhaan wal qixa jechaadha. A system is part of the universe that is being studied jennee jira. System inni jennuun partii nuti qo'ataa jiru kana jechaadha. University keessaa partii nuti qorataa jiru yookiin immoo qo'ataa jiru kun maal jedhama? University system jedhama jechaadha. Surrounding is anything else that the system in the universe jechaadha. Saniin ala warri jiran ammoo surrounding yookiin ammoo naannoo jennaan jechaadha. Fakkeenyaaf, isin kilaasii keessa yoo kan jiraattan taate, kilaasiin keessan sun akka systemitti yoo kan fudhatamu taate, warra wanni kilaasiidhaan ala jiru hundi isaa ammoo maal jedhama? Surrounding jedhama jechaadha. Walirratti ammoo lamaan isaa universe jedhama jechaadha. Exampleiin bifa kanaan ilaaluu dandeettan jechaadha. Each particle in system under investigation, such as reaction mixture in the test tube, has a potential energy and the kinetic energy. Kanaafuu systemii kana keessa amma reaction yeroo gaggeeffamu kanatti potential energy fi energy kuufamaa isa jennuun fi akkasuma energy sochii isa jennuun santu jiraachaadha. Kinetic energy isa jennu jechaadha. And the sum of all these energies in the internal energy jedhama jechaadha. E of the system jedhama jechaadha. Isaan lamaan kunniin ammoo walitti dabalame enerjiiwwan kunniin maal jedhamanii? Internal energy jennee bifa kanaan ibsina jechaadha. Internal energy of the system is the sum of potential and the kinetic energy of the compound system. Kanaafuu internal energy inni jennuun, internal energy of the system inni jennuun, potential energy plus kinetic energy of the system jechaadha. Kanaafuu potential energy fi kinetic energy yeroo walitti daballu maal jedhama? Internal energy jedhama jechaadha. Inni biraa immoo potential energy is stored energy dha jechaadha. Inni kun potential energy inni jennuun kun energy kuufamaa ta'e isin jedhee jira, stored dha jechaadha. Kanaafuu it is stored in chemical bond dha jechaadha. Inni kun chemical bond keessatti store ta'a jechaadha. Kinetic energy inni jennuun ammoo is the energy due to motion dha jechaadha. Sababa sochiitiin energiin jiraatu maal jedhama? Kinetic energy jedhama jechaadha. Energiin stored ta'e ammoo, kan kuufame ammoo maal jedhama? Potential energy jedhama jechaadha. Isa kana ni beektan jedhee yaada. It causes work to be done through movement. Kanaafuu inni kun kinetic energy jennuun kun hojiin akka hojjetamu godha jechaadha. Sababa movementiitiin yeroo sochiin sun jiraatutti sababa energy kanaatiif hojiin akka hojjetamu kan godhu ta'a jechaadha. When the reactants in a chemical system change to product, the system's internal energy is changed. Kanaafuu fakkeenyaaf, reactantiin yeroo gara productitti jijjiiramutti internal energy system isanii maal ta'a? Change ta'a jechaadha, ni jijjiirama jechaadha. This change is the difference between the internal energy after the change, energy of final jechaadha, and before the change jechaadha. Kanaafuu change of energy kun energy final minus energy initial dha jechaadha. Kana jechaan internal energy kun haala kanaan jijjiiramaa jechaadha. Change of energy, energy final minus energy initial jennee haala sanii internal energy jechaadha. Inni kun internal energy final minus internal energy initial jedhama jechaadha. Kanaafuu yookiin ammoo energy internal energy of product minus internal energy of, inni kun final jechaadha. Internal energy of product jennee haala kanaanis kaa'uu dandeenya jechaadha. Kanaafuu inni kun delta inni jennuun kun Greek word, inni kun delta jedhama jechaadha. Means change jechaadha yookiin ammoo difference jechaadha. And refers to the final state minus the initial state dha jechuudha. Yeroo kamiyyuu change inni jennuun kun final minus initial state jedhudha jechuudha. Thus change is the final quantity of energy of the system minus the initial quantity dha jechuudha. Kanaafuu change inni jennuun akkuma isin jedhe final minus initial dha jechuudha. Kanaafuu bifa kanaan change ta'a jechuudha energy. Note that the total energy of the universe remains constant. Garuu ammoo energiin Total jecha totaliin waliigalli energy kan universe keessa jiru remains constant, change hin ta'u jechaadha. Maaliif? Fakkeenyaaf, systemii kana keessa bahee, bakka kana bahee jechaadha. As keessaa bahee gara surrounding kanaatti yookiin ammoo gara environmentii kanaatti yoo kan dabalamu taate, energyn kun bada hin jennu. Maaliif? Energy is neither created nor destroyed isa jedhu sanii yaadattan jedhee yaada. Kanaafuu energyn kun hin badu jechaadha. Maaliif? As keessaa bahee gara partii biraa deeme malee, inni kun kan universeii keessa jiru waliigala isaa hin banne jechaadha. Inni kun change hin taane jechaadha. Remain constant jechaadha. When the system loses a certain amount of energy, the surrounding gains the same amount of energy. Kanaafuu systemiin kun, fakkeenyaaf, as keessa jechaadha. Inni kun surroundingidha, warri systemii kanaan ala jiru jechaadha. As keessa energy yeroo bahutti bifa heatiitiin ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf, ho'aa yeroo bahutti gara dabalame, gara systemii kanaatti dabalame, gara surroundingiitti bahe malee, inni kun as keessaa bahe malee change hin taane jechaadha energyn kun. Kanas yoo ilaaltan, fakkeenyaaf, surrounding kanarraa gara keessaa yoo kan seenu taate, inni kun gara na seene malee environment keessa jiran amma inni kun universeii kana keessa jiraachaa. Inni kun universeii yoo jenne, isa kana surrounding jennaan jennee jira. Inni kun system yoo kan jedhamu taate, gara systemii kanaa yeroo seenu maal jedhama? Inni kun endothermic jedhama. Gara keessaa yeroo seenu endo jedhama. Gara alaa yoo ta'e ammoo exo jedhama jechaadha. Exothermic, endothermic, exothermic jennaan jechaadha. Isa kana ex isa jedhu gara alaati jechaadha. Inni kun endo inni jennuun ammoo inni kun exo. Exo yoo jenne gara alaa jechaadha. Endo yoo jenne ammoo gara keessaa. Bifa saniin qabattan jechaadha. Endo inni jennuun gara keessaati. Exo inni jennuun ex. Ex jettanii qabattan. Ex jechaan ofirraa bakka wanti sun dhabamuudha. Kanaafuu gara alaatti jettanii haala saniin qabattan jechaadha. Kanaafuu bifa kanaan jechaadha energyn kan remain constant ta'u jechaadha. This means energy is simply being exchanged between the two components. Kanaafuu componentii lamaan kanneen jidduutti maal ta'a? Exchange ta'a malee hin badu jechaadha. Energy transferred from system to surrounding or vice versa appears in two term forms: heat and the work. Karaa lamaan kanneen argamuu danda'a jechaadha. Energyn transfer ta'u kun yookiin heat yookiin ammoo work ta'e jechaadha. Bifa workiitii fi bifa hojiitii fi bifa ho'aatiin argamuu danda'a jechaadha. For instance, the various chemicals that make up gasoline contain a large amount of chemical yookiin ammoo potential energy jennu jechaadha. That is released when a gasoline is burned in a controlled way in a engine of the car jechaadha. The release of that energy does two things. Some of the potential energy is transferred to into work, which is used to move a car. Fakkeenyaaf, engineiin beektan kun kan makiinaa jechaadha. Potential energy tu jira, potential energy tu jira jechaadha. Potential energy kun amma as a release of energy jecha, energy kana yeroo release godhu maal ta'a? Inni kun wantoota lamatu hojjetama jechaadha. Inni tokkoffaan, some of potential energy is transferred into work. Kana jechaan makiinaan akka deemu godha jechaadha. Muraasni potential energy potential ta'e kana yookiin ammoo energy kuufame kana keessaa muraasni isaanii maal godhanii? Akka makiinaan kun hojii hojjetu yookiin ammoo akka inni move ta'u, akka inni deemu godhan jechaadha. At the same time, some of the potential energy is converted to heat and the makes the car's engine very hot. San booda immoo maal ta'a? Inni kun potential energy muraasni isaanii ammoo kan engineii kana keessa jiran kun, kan makiinaa kanaa kun, maal godhanii? Gara heatitti jijjiiramuudhaan, gara ho'aatti jijjiiramuudhaan engineiin makiinaa sanii akka inni ho'u kan godhan ta'a jechaadha. Kanaafuu hojii lama hojjetaa jiran jechaadha yeroo kana. Therefore, the energy change of the system occurs as either heat Q jenna jechaadha, heat or work W or some combined of both jechaadha. Kanaafuu energy change inni jennuun kun maal jennaan? Hot energy of hot plus work dha jechaadha. Kanaafuu change of energy equal to heat plus work jennee haala kanaan ibsuu dandeenya jechaadha. Kanaafuu haala kanaan itti fufna jechaadha. Yeroo itti aanu exothermic and endothermic chemical reaction isa jedhu seeraan deeply keessa seennee kan ilaalu ta'a. Inni kun akkuma introduction isiniif fida jechaadha. Kanaafuu hundi keessanuu subscribe godhuudhaan viidiyoo itti aanu yeroo gadhiisu akka isin bira gahuuf subscribe godhuu hin irraanfatina. Isa kana fakkaata. Viidiyoo yoo isinitti tole ammoo like godhuudhaan, commentii jalatti yaada qabdan, wanti isiniif hin galle yoo jiraates naaf barreessaa isin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti.